Aweetuun kaleessa yaa'aa ture har'allee yaa'aa jira. Borullee yaa'uuf bosona Jimmaa abdate. Aweetuun laga magaalaa Jimmaa keessa yaa'u. Iddoo Jimmatti hara itti galfatan hedduu keessaa lafti boohartii aweetuu mata. Hoxxeen yookaan goojjoon aweetuu keessatti ijaaramte marga fuulletti afattee miidhagdee warra bashannanan eeggatte. Keessatti hixaanni aare biyyi biyya bunaati Jimmi bunni danfe qaawwaan qaawwaa jabaa barakaa jabaa bashannana gaarii jabaa. Baay'atanii wal hin jeeqne xiqqaatanii gurmuu hin dhabne warri dandeettii adda addaa qaban kawaan qabaniin wal booharsan wal gahan hoxxee aweetuutti. Warri sirban warri walaloon jecha filatanii jechoota xiqqoon dhaamsa hedduu dhaaman warri waa jedhanii waan jedhaniin kan biroo kofalchiisanii mardhimaan sochoosan warri maasinqoo yookaan ximboo dubbisanii yeedaloo muuziqaa irra nama kaayan wal gahan. Jimmatti asham kaamilaan sirba cidhaaf sirbamu warri kaleessa sirbee ardhallee sirbi irraa bareedu asham kaamilaa jedhan. In sirbina sirbinee sirba keessa eedsii hin dagannu eedsii galatoonfate. An dhukkuba eedsii ni galateenfadha haalli isaa gaarii mee hundu hubadha balleessaa maal qaba mee eedsiin dubbadha dararran kaayinaa haqamee dubbadha hadharraa eegalee aniirraan dhaabbadha eedsiin badiin qabu ni galateenfadha eedsiin badiin qabu ni galateenfadha namarraa namatti hafuuraan hin darbu mee himaa maalirree yakki eedsiin qabu. Maaliif eedsii galateeffatti? Eedsiin akka dhukkuba biraa nama hin qabu akkuma walaloon tiyyaa ibsuuf yaaltutti ofiin nama hin qabu yoo namni barbaadee of eeggannoo adda addaa osoo hin goone asifatti akka lubbuun isaa gootu yoo ta'e dhukkuba kana ni qabamu. Carraan inni nama qabuuf qabu xinnaa ta'uu isaa waan hubadheef eedsii galatoomii mata duree jirtu kenneef. Taheerumte ilma argatte. Aanaa fi aanteen hiriyaa fi firri deettuu jajjabeessuuf mana deettuu jiran aadaa kalee turte. Ammallee tarii amaree. Yaa'isii ilmoo
kabdo wali nai kesa kanuma bai kesa amare aho tari amane tari amare sil mo kamne wali nidi kesa kanuma giddi kesa amare aho tari amane tari amare sudao mo kutu mo si kichu kutu amare aho tari amane tari amare sudao mo mugo mo si kimtu mugu amare aho tari amane tari amare Amo tari amale tari amare sa ke chunya duna si kunchi sa miti woguma woga dai na si guddi sa miti amare amo tari amale tari amare aram sille sille marata e bonjille de suchini funjille amare amo tari amale tari amare suchini fu jinte dil satin kanan sif tum har kasin amma chif tum ya mare amo tari amale tari amare mari am faru nam sin farsi tan kun faru nu farsi ne kuni ada ken waida wahida ada dahafi desu de de ed batti desu ada desu de de besu da hamle si de besu da irati hada durbati hada jagnati hada gamnati akadesun daharatin qalobne akasin hi yadobne fi akas biratarre isi jajja besu da mukusi basu da ergasin de se bodde kanma de se jada kani bagade se jada hundikitte nirmatu hundikitte singargaru kana isi jajja besu kana jannan da hasanati ittibonte akasin ittigammadu jechu isin ilmo in kamne awal isi hiddi ke sawan jiru fa ke sa mal agar si sa mal bundi sa ega inni awal in hiddi ke sa kan jaramu isin ilmo in kamne duga ilmi si jirate woi ne abba mana si kun qabenya gare in qabu yaro dullo mani qabenyina ma bicha ta dufa ilmi ho jirate mo qabenyina ma guddata dufa daga ga dufa haɗa sa akka garitti dukkusacci sai akka garitti o walla jammi ke sage sai o walci sa kafanan isi bita bitam tu banjada sadaqa isi sangada kani worra ilmo qabu kan jara ilmo qamne mo kafanan isa mofa sadaqa isa ola o wallin hiddi ke sa isu magiddiv ge sa kan jada mega haɗa ilma jajjabe suf akka na mida hin taati ofne muca guddisu akkan ifanne eda kana qaba miidhagaa kana qaba jedhee jajjabaate inni dahus dahee akka gaariitti ilma ofii guddifate kan jedhuudhaaf ammallee faaruusin faarsitantana keessatti dhabduu firriyyuu hin jaalatu waan jedhu jira maal jechuudha dhabduu firrii hin jaalatu jechuuni sanyii isaa xiqqeessiti sanyii ilma sii xiqqeessiti kan ilmu kan hin deenye dhabduu kan hin deenye amma ilmi yoo ilma fuusifatani naafadeessu gurbaas durbas naafadeessu fuusifata naafa dagaagu qaccee kun naafa ballatu jechuudhaaf fuusifata mucaa ofiifis jecha ammoo qaccee ofii daneeffachuudha henduu isiin dhabdugaa firrii isaan jaallatu kan jibbamma fira saati yoo ilmaan qabaane yoo hin deenye dhirsa sanaafis gajjettee hin bultu dhirsa sanaa hin bitamtu jechuudha dhirsa durba ta'ee dhiira ta'ee yeroo dhabde firriin jaallatu kan biraa fuudhi jedha kan biraa fuudhi jedha qaccee keenya kutteetti isii kana dhiisii kan biraa fuudhi isii deessu jedha kanaayinaan dhabduu firriin jaallatu yaa qonqorditti kanaaf jedhamu sanyiisaa qonqordaadhati yoo ittiin qabdu isiin deessu immoo egaa yoo dhufte waggaa irra barfatte baqa isiin da'uu diddeetti isiin agaltu isiin adhiibtu ati kan biraa fuudhi jedha firri haati abbaan firas ta'e kamis ta'e dubartii qofaa odoo hin taane dhiirrilleen dahuu akka hin dandeenye ilma dhalchuu akka hin dandeenye beektanii hubannoo akkanaa qabdaniis nama amma qabdan duroo yeroo ala sirba kana dur sirban yeroo sana kan eebbisantu jira dubartii dhuma duwwaa seena dubartii seena malee dhiirri dhabaadha hin jennu jiru dubartitti dhabduudha isiin baqa dahaa hin jirtu nyaachuu dhuma uffachuu dhuma malee isiin hin deessu isiin farda gaangoo jedhamee haga galchiiti kan deessu fuudhi jedhama geen amma yeroo amma gatii wanta riinuu eenyu ta'ee jennaan
baru ni jiru jenna namna rinu beka gati ta edenna irichini si maram marate kan ninu mucahin kam isin kabdi ninin kab gen ninin kabu yate sini modala bate nama berate nerum tuwa jinin tes inni gen isinin kabdu jade kam berafu akas iba kasi dubarti rejira jechu owala gati sakasum irsamo bifalamana dalal tanama faru tesan kana keisati irsa gana maafi irsa guya kesa wanjiru na dambarta nijirtan kuni maa jechu akasiti ga na of kolcha ga jichikam koka narati wari akani kan dunan kayoki mo ini halila mangul kita acut abanani kana dambahan isinjiran kan jeda mufmali fi dubarti mi agdu manasi akalditi hektu manasi akatagdit hektu kana dubarti ala herum te man wasik abde dagagu kabdi manasi bari facu kabdi ba manasi sirre facu kabdi abenya si balli facu kabdi eddu botokotti sabatte tau kabdi dafi irsaga nama woya utu akam lolefu utu akam dallanefu irsaga nama woya isakanani qaba kan jeramu amma kama wajinjir tu ka ilma altef kana jabesi jabesi qabannu jechu ai gutu gutu dani amma yo ajatus garamusi amma irsajal qaba wunti nama ga wunti yo akam jallatte yo akam jallatame akad sajal qaba itterumani yo inma akam nama qanansi si amma irsajal qaba wunti nama ga wunti kanum dumtu gara saati qaba amma irsajal qaba hammatus garamis irsirsu majal qaba kamar ajal qaba wajinjiraati kan saara yee sisai rawatun kinye dun yada sani kara emailitin kara postatin kara bilbilatin no braga ajo emiati kana kisa kam qabattire ani le kan emaili flat injra meti fufika tu jal qabamo ni tu jal qabamo ay tu jal qabe tole barata galata gurmesa wallegali tsala satavon adafisina oromo mi sadirti kanu manti fufazide sikalate fanna jimara barsisa abba garo artistoto oromo qopi barti rati dubisu yal qabdan kana addani kutina nun jeera yada satif galati fecha mi kan taddala turbaniti wal qabate on yettu jira e turbe darbe akuma be kamu bili sa taddala gamachu jin turti tasis ne turre hamma mo turbe dufu mo kutala mafasa isnif qabanni akade bidu wada isnif zeena Muhammad Saudi Arabia magala riyadida iddin biyabe wagaja fagochi garu inna qopi sata bawda wodu wan mabiye ko kesejrona tilakata ira sigalate fecha nagan wala garuja finfini rahawin sportifi saatin sirba usu addam bayu diate jette jirti yade shitif galate fecha fundraf kafo yisinta barata zariun bayana university makaleda sata bawn seganta garida garu saatin zami jamite ira tole info yisinanna Amburra bontun uffat adatin odun dubisa munisa bayinat tulajira jabad aja jabad anu jette jirti iga warre adake sennu irgitanif kutifne singalati fecha kana arraf jenne qopesine kanuma wanu dawatani galato masmin janna qopin kenge tifa bashana naga abba warra kabaja hada warrabe ku ulfin hada warrahime utuma kan hada no gubu nan jannan jeccho moti guma to koyadde akajelani pomtan soda dua furi jelanje moti guma to ko jimma to ko gomma jelani to ko limu to ko limu jelani hada manaye chu soda tani ani soda te fakata wanan sidan jidun qalbi ko ke sabar badega ala kana ol jedeni silale ko tisin jidan danuda ya urra amma si ya urra safu bishanif minani ala gam firatani kanada silaz hada kawurra mal jedeni hada mana ol fatuni kanabba mana jallattu meu batala la u masin namata tu
nyaata qofaatti hin fakkaatu utuma kuttee qabbiitu ammoo ala qabbiitu ija keessa laaltu akka waan itti nyaatu hin jaallattu dallansuusaa bicuullee na'uu qalbiisaa silaa yoo guurame fuullisaa harkaa badagaa mallisaa hamma argitutti seequusaa yaa warraa caaltuu biraa beektuu garaa wayaa qorraa aannan qabee qoraafamtu kan qoraasuma qoraasuma urgooftu unadhaa namaan jetti dheebuu namaa beeyti fuula laaltee keessa argiti yaa warraa caaltuu biraa beektuu garaa wayaa qorraa yaa loliisaa haadha manaa fi abbaa manaa waliin diimoo jalaatiin busheessanii mana nyaannaan hin mi'aawu uffannaan yoom tolaa yaa warraa caaltuu firaa beektuu garaa wayaa qorraa ta'uutti immoo dhugaa qabdii ija dukkana siiti dukkanaa wal argu miti haasaa dukkanaa beeku dukkana keessa illee waliif galu jaalala walii dabalu yaa warraa caaltuu firaa beektuu garaa wayaa qorraa yaa loliisaa haadha manaa fi abbaa manaa waliin diimoo jaraatiin hin busheessanii mana nyaannaan hin mi'aawu uffannaan yoom tolaa jirri lachan wal lolaa namaa lola jaraa yaadda'ee jaarsa barbaadu uraa ta'ee aluma lafti dhihee yeroo ciisaa ga'e dafanii dungoo dhaamsanii bakka siree jaraa dhaqanii wal bira hirkatanii waan ta'e immoo hin beeku malee nasaasanii jaalala walii dabalanii ija dukkana sanaatiin wal arganii araara sana buusanii jaarsi jaarsa caalu hoo jiraa sireeni yaa warraa caaltuu firaa beektuu garaa wayaa qorraa. Taarba intala dubraa deette boru ilma dhiiraa akka deettu eebba fudhatte. Fayyaafu kan jedhame abbaan manaa yoo du'e mataatu murama hin haadama jechaadha gadda abbaa manaatii jechuun mataanis kanaaf egaa mataan kee hin muramin garaan kee hin gubatin abbaan manaas irraa hin du'inii jechuudha egaa wantinni jechuu dandeenyeef keessi eebba yeroodhaaf tapha fakkaata ilmoon ilmoo harree ulmaan ulmaan leencaa kan jedhame ilmoon harree hadha dhalattee hadha ol kaatee adeemti. Leencatummoo ulmaa waa tokko giroo qabu aangoo qabaa maalugaa akkuma isinitti beeytanitti miidhagaadha ciisuun beeku utaala hadhuma lee hadhuma utaala daa'imni sadhaa ka'u ati sadhuma jajjabaadhu ka'e kan jedhamu. Gammachuu guddaa sanatti dhagahame ulfaayee da'uu kootii mucaa nan da'e kun gaafa midineenitti ka'ee mucaa ji'a sadiinaa ta'ee mucaa durbaa argachuu kootiin. Dhiiraan moo nan argadha jedhee wareega jaraa sangaa wareeguu kootiin baay'ee guddaa irratti dhagahama dastaan nan gammade akka kanatti haati kootis bukkee kooteessee na gammachiiftee obbolaa haadha kootiiti jarri kun olmaa miti hundinuu firma kooti jalatu taraa taraadhaan na qallabaa neegaa siree cabsee ka'uun koos qurxiidhaa moo mucaan koo gaafa milineenii gaafaa turuttu mucaa ji'a sadiiti. Saataa baa'u facaastu biqilee dhalatu haguddatu waa'ee dhangaa keetii maaluman dubbadhaa. Feetu gola Oromiyaa fuutee namaan buutaa qophii bashannanaan nuboo harsifatta daddaraaroo jettee dargaggoo waammatta afaan waaltessuudhaan
ada dagak fatta dache oromticha hundo lingesa ega saganta ke attamittanofsa ulfinaf kabaja kesumota flatta halak lensatin hubanno gabista ega daimeko karif millafutu dagagi mulladdu makanko yaquta mahammadin jedama adde yaquta malati wan dandeti adda qabda nima kolfisisu dandeta jedani amma ode panno kasi arganne dugada dugada nan kolfisisa baye nima zaneta ulle nima taziyata ulle nima ilmun jalado ille nima hat jalado ille nan kolfisisa mali bossani yom tisin bossanu finjiru amma tu bize bolotti galen kotta wajin galaje ani so daniti yi lepeki sirre da mare ngaltan duwa rawun ta funjiru mali fu bo su je tan kolfisisa amma badiya ke satti mucan tokko furake nya bo wicce dagneti niya ci juru na mibira tokko sakuma dingata tidu ole otuma nokko satin duani jarti sunini mucan du isun hati sani du ani ututor bingaini yi amas abani tidabalata amma aka kristana tunde muslima won takana bolcha sin anna wajin qabarra reishikuni satini ke sagale itishafaname kresoni dari nanani fitati godani fi alaka anu isina chiti seti yi ufata sani fatte bawajirti ani gama sanata etan wanan gurin qab aste sesin bohicha hada bohicha abba ulti qabdi biji bowaji ite kol fakol fite atwajinnan ani bari sanjara ta ewa to kottin argisise wanan kol fisi targisinnan esina si kol fite baka wacha ta wala mani dume na mani moga namni si e bise rabbi zambi sari hadisu ati si jabat ujerela ni birade mugal gara erbata fude nak amalle san me guyamal jette kul fisirtat ani guyawan tanjede accu madaka sanata aitan fata ofra fudetan wanta tayar gisis mana boy jare te mo mali boy jakra ojet wal argani wan dandayanin wal boharsun baro yokani gari tahun warra walin boharetu hime bada na titul an wana nama dalat defa inati fakata gizi amma male wan du dalat inati fakata bada na titul kun gadi bane in nubiye na mati hasa mun nubiye na mati kan wujjata ma jere mun mutal biye kisattal bada na wu malif kanan tanini malif kanan hujjenni kanan ma gadi bane in hujjenni gasi gadi bane bada nkam nubati kanana inni kun bada natti tole tamma wani dalani mutu fakata gizen kun mutu man kunis mutu ma baro dur kanan beinu gadi bane ma jenne kanan be hamma en gara fun duati kan hundu mayu ittifufne hojjenne biya kenya tabachunis hundu biya kenya fimiti gati kan nan bada natti tole kami sirbe sinit tole baye natti tole an bareche wanti kana jala namatti tole malinni ga amma gzebira wan birarratti haddi kana dagamne kuni satabao afan urmuta idafji efenu jurunu barbadani ma hasofsi sani walit dufnu walit qabamne wan duris ada kenu duris agar sifne jinn kana jannan baye na gamachi sabadan itigamade ankanatti yero hundu mattu itihafu funjeda nus akka hoji kenya kana ilallu kan bras kana ilale akka itti enyu ta'u siichitti walinga hunja oromon danu tukama meture hundinu siichi babahe wan kana ratti hirmaata gammadaan jeda